Jaartiidhaaf jettee ana tumta wayini seenuu. Tasgabbaa'uu didee. Tasgabbaa'uu didee. Didee ayyuu. Saayitoon ni naasa ni haasofta. Anaaf si akkanatti wal kabajuu dhiistee ana kabajuu dhiistee Sa'aatii biyyaa deemuu jira maali? hin deemta maa jala. Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa qabdanii kabajamtoota fi hordoftoota koo an nagaan qaba galata rabbii egaan kabajamtoota hordoftoota koo akkuma argitanitti jechuudha ayyuutti namni hin gammadin hin jiru jechuudha reebamuu isiititti namni isiitti hin gammadin hin jiru. Koomentii tokkotu na ajaa'ibe beektani koomentii viidiyoon ani kaleessa hojjedhe irratti barreeffame tokko jechuudha baay'ee tokko na ajaa'ibe isa dhugaa dubbachuudhaaf dhuguma jechuudha abbaan koomentii sanaa isuma dhugaa kee dubbatte. Kana jechuudhaaf irra deebi'ee dubbachuudhaaf na saalfachiisa waan ta'eef irra deebi'ee dubbachuu hin sodaadhe garuu jechuudha. Dubbiin ati jette sun kanuma dhugaati jechuudha. Dhiiras ta'e dubaras ta'e kanuma dhugaati jechuudha. Mucaan humnumaan qabatuu barbaadde. Humnumaan qabatuu barbaadde jechuudha. Innaa yebaasaa'u maal gooti amma ayyuuni sumayyaa dhumaayyuu jabeessite jechuudha. Ani odoon sumayyaa ta'e isuma dhugaa rabbii dubbachuudha jechuudha. Sumayyaa baay'ee takkan jaalladhaani. Isuma dhugaa rabbii dubbachuu fi baay'een jaalladhaani. Garuu immoo jechuudha odoon sumayyaa ta'e maaliin godha? Ayyuudhuma tunumtuu yaa maraattu. Seedoonis silaa ilmoo isaatiif jedhee raawwatee nufaa ishee faana maraataa jira miti. Isheedhaa biyya kamii gara biyya kamiitti deemaa jira miti. Sababa kana ta'eefu silaa jechuudha sumayyaan seedoodha wal argitee waan irraa jirutti walii galtee Saidoo faana jechuudha. Walii galtee Saidootti osoo deebite. Ayyuudhuma tana maraachuudhumaafuu jechuudha. Ayyuudhuma tana maraachuudhumaafuu osoo itti deebitee hin jedhaan. Osoo itti deebite. እና እንደኔ እንደኔ ማለት ነው ከሰይዶ ጋር መታረቅ አለባት ሱመያ። በእውነት amma sumayyaan akka jettutti sayidoodhaan ani achi hin jiru ani achi hin jiru yaada akka ati gondorii deebitee dhuftuufin akkasiyyuu akka ati garaa finfinneetti deebitee dhuftuufin akkasiin jedhe malee ani harar hin jiru jette garuu harar jiraachuu ishii gaafa dura viidiyoo irratti arginee jirra viidiyoon isii waraabde sun hararumarraayidha jechuudha. Giin ammaa aarii isa ayyuun akkasitti arrabsiteef takka jaartii jettiin jaartii jechuun ishii kun naaf hin galle jechuudha isa dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e yommuu inni itti yaadee jedhu ayyuun kun sayidoon yeroo osoo inni biyya kana keessa jiru ayyuudhaan inda'uma sobanii raawwatanii maatiin haadha manaa sayidoo minaamina jechaanii turanii jedhan akka natti fakkaatu ta'e ayyuun akka hiriyyaa sayidootittidha jechuudha. እንደውም አሁን ልጅ ናት ምናምን kan jedhaniif jechuudha. Gin hiriyyaa Saayidoo akka taate otoo Saayidoon biyya kana keessa jiru Saayidoon fi ishiin akka haadha manaa jedhaniin akka qalliititti maatii waliin qalladaa turanii. Kan viidiyoo jalqabaati irratti akka dhageenyetti jechuudha. ግን እኔ ሱመያ ቢሆንም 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 ከበለጠች ያኔ አንድ ሁለት አመት ከበለጠች ማለት ነው እሷ ይሄ ራሱ እኔ እንጃ ይሄ ራሱ እኔ አላስብም። Maaliif hoo jettanii Sumayyaan yeroo Sayidoodhaan wal fuune jedhanii baay'ee xiqqishuudha. Akka isaan jedhanittuyyuu. Haa ta'u malee immoo ayyuun immoo Sayidoo faana waliin guddataniiti. Amma fi eeree Sayidoon haa caalu malee. Yeroo osoo inni biyya kana keessa jiru dhawwan isaan wal beekaa turan. Osoo inni as jiruudha miti kan isaan haadha mana Sayidoo manaa mana naan jechaa turanii. Sayidootti malee hin heerumu jechaatiin hin ture. Kan isiin jettee haasa'aa turte jechuudha. So kanaafiyyuu sumayyaa jaartii ichi aroogiit wana nagar aragach mana arag gin jechuudha ani ayyuun ikko haamiroodhuma sammuudhuma dhabuu isiiti malee jechuudha sammuudhuma dhabuu isiit akkana isii godha malee sammuudhuma dhabuu isiit isii maraachaa jira malee yookiin immoo akkuma jenneeyyuu wanna ta'e qammastee jennaan abiddi ishiitti qabate ta'ee hin beeknu malee ofii isiitii dhattee abbaa manaa namaa fudhattee otoo ijoollee lama qabu Osoo ijoollee lama qabuu dhaqxee itti galtee dhaqxee jireenya isaa diigdee har'a immoo yoo akkana godhatu sheeminumtuu ishii hin qabu. Bexaam sheem ነው ጌታን baay'ee sheemii guddaa jechuudha. Isii bakka wanni ta'e itti qabannaanuma gadi dhaabuu dadhabe natti fakkaata malee sheemii guddaadha isa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Maaliifin sumayyaan bakka kanatti arrabfamuu hin qabdu turte sila. Sumayyaan kabajamuu qabdi turte. Isa dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e jechuudha. Sababni isaa maaliif ishiitu dhaqeetoo jireenya ishii keessa galee jireenya isii diigee waan ta'eef jechuudha. Waan fedhe mallee maaf hin taane immoo obsitee teessee raawwattee Sayidoon ilmoo isaas bakka barbaadetti deemee barbaaddatee haadha manaa isaas immoo argatus dhabus ilmoo isaa argatus dhabus deemee bakka barbaade sanatti barbaade yoo argate argatee yoo walii galu ta'e walitti deebi'anii walii hin galan yoo ta'e immooyyuu haala seera jiruun daa'imti kun akkamitti akka guddatuu qabdu seera kamiin akka jiraatuu qaban walii galanii waliin daa'ima kanas walirraa fageessuu dhiisanii isaanis gara ishiinis biyya tokkorraa gara biyya tokkootti gara tokkorraa gara biyya tokkootitti asiif achi fiiguu dhiiste jireenya mataa isii qubaa isiitti sini galtee kabajamtoota hordoftoota koo. Namoonni baay'een keessan akka Sumayyaa hordoftan nin beeka. Akkuma nan ishii jaalladhu akka isinis jaallattan nin beeka. Akka Sayidoos kabajjan jaallattan nin beeka. Maaliif Sayidoo nama namoonni baay'een immoo Sayidootti kan murteessantu jira. Sayidoo itti murteeffamuu hin danda'u akkuma argitanuu jechuudha. Akkuma argitan viidiyoo kaleessaa keessatti maqaa haadha manaa kootii hin dhayin je'een. Ishiin garuu haadha manaati miti isiin sunis. Isiin sunis osuma haadha manaa taatee jirtu maqaa haadha manaa kootii hin dhayinii irratti jechuudha. Kan isii reebe. Kan irratti wal lolan. Arrabni isii immoo arraba itti baalagee geetan dhugaa. Inti mana አይነቷ ናት እውነትም በጣም ነው የገረመችኝ ጌታን namni akkamitti jireenya namaa keessa galee jireenya namaa ofiinuu jireenya namaa diigee sanarraan immoo yoona nagaraa aragachi እቺ አሮጊት እቺ ምናምን ሼም አይዛትም እንዴ? ሼምንም ishiin qabu xiqquma sheemin ishiin qabu innaa akkanatti haasoftu. Inna akka bakka soqolattee akka soqolee wayiititti jechuudha dhugaa rabbii. እንዴ ምን ሆና ነው ግን? ቆይ አብዳ ነው እንዴ? እና በደች mucattiin hin maraatte afaanumaa na wallaalchiste geetan hin maraatte mucaa wayiitti godhee mucattii hin maraase gadi qabuu dadhabe natti fakkaate garuu abbaa daa'ima lamaati humna isaa biyya ormaatti fixatee jira maal godha hin rakkate mucaanis kana eessaa fidee gadi ishii qaba waan ittiin gadi qabu ara midhaan nyaadhu sirriitti meessa iddoo midhaan nyaadhu furuuta garagaraa kana jechuudha midhaanumayyuu ittiin kennitu waan ishiin akka godhatu kanatti midhaanumayyuu ittiin kennitu osoo waan intineette gara diinqumatti waan ol deebisu natti fakkaatu ishiin inni dhufnaan qabatteetuma gara algaatti fiitti natti fakkaata akka yaadatti akkuma yaaduttuyyuu isuma dhugaa rabbii dubbachuudhaaf inni dhufee mana sana ola seennan midhaanumallee waan nyaadhu jettuu natti fakkaatu fuuteetuma gara algaatti fiigunii malee sila algaadhuma biraa geessi akka godhattutti dhugaa waaqa algaadhuma biraa geessi sila maqaa rabbiiti. Anaayyuu nan arganne Sumayyaa bira maa deemtaa? Geeta anaayyuu nan arganne Sumayyaa bira maa deemta ittiin bira. ወይኔ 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 maalin qoy eessaa baate qoy ishiin abidda maaliiti? Wayne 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 ani hin beeku. Ani maal akkan jedhu hin beeku. Sumayyaa garuu dhaamsi ani siif qabu tokko yoo jiraate osoo akka kan kootiitii jechuudha. Yoo wajjinis jiraachuu baatte osoo deebitee ilmaan keessan bakka tokkotti waliinis yoo jiraachuu baattan jechuudha. Osoo daa'ima walirraa dheessuu baattanii. Atis osoo biyyoota gara bakka tokko bakka tokkotti bakka tokko bakka tokkotti osoo asiif achi fiiguu baatte jireenya gadi dhaabbataa tokko jiraatte. Ilmoo kootis nan guddifadha erga jettee osoo bakka tokkotti gadi dhaabattee isaan isa asiif achi deemtee dheessuu dhiiste bakka tokkotti gadi dhaabattee jireenya kee bakka tokko dhaabataa tokko godhattee isa dheessuudha jettee asiif achi fiiguu baatteen jira dhaamsin ishee qabu isa kanadha. Ayyuudhaaf jettee isarraa osoo fagaachuu baattee abbaa manaa kee jalqabaa kan waa hundumaayyuu wajjiniin argite ilmoo irraa walirraa hortan. Kanaaf iyyuu jechuudha ilmoon keetii boruu sirraa calin jettu abbaa keenya nuu fidii abbaan keenya eessa dhaqee siin jedhan sababa kana ta'eefu isheedhaaf jettee ilmoo keetii isaasiif wajjin facaasiniiti ani isiidhuma illikiidhuma siitifuu jettee osoo isatti deebiteedha bakka kana nani jedhu. Osoo ittillee deebitee waliin jiraachuu baatte osoo wal argitanii walumaan teessanii guyyaa tokko waliin haasoftanii. Kanan jedha mee kabajamtoota hordoftoota koo isin maal jettu dhaamsi isin qabdan maalidha? Yaanni kan koo kanadhan jedha. Ayyuun baay'ee tokko na aarsite isa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hedduu tokko jechuudha gana kan hin jedhamne batallee kan na aarse maalidha arraba siiti jechuudha. እቺ አሮጊት የሆነ ነገር አረገች የሆነ ነገር አስጠጣች ምናምን Bakka ani waan ta'e namni tokko jechuudha yoo waan takka siin jedhu waan ofii isaatii qabudha. Namoonni baay'een keessan waan kana irraa hubachuu dandeessu yookiin immoo isin qunnamuu danda'a. Waan tokko namni siin jedhu takka waan ofii isaatii godhu takka siinillee jedha jechuudha. Ahun shintaan asxaxxaachi minaamin kan jettu kana yoona yookiin ofii ishiitii assaabdee jirti. Yoon ofii ishiitii goote. Isin galte kanaafiyyuu.